maqaa abbaa ilma fura qulqulluudhaan nagaa sin gaafannaa. Nagaa Waaqayyoo isiniin haa ta'u. Attam jirtu fayyaa keessanii? Yeroo kanaaf sa'aatii kanaa dubbii Waaqayyoo waliin hirmaannaa. Galaa dubbii Waaqayyoo dhagaa. Waaqayyoo ergaa baraa nuu qaba, ergaa yeroo isiniitiif qaba, waan nutti dubbatu qaba hunduma keenyaafi. Waliin walii gallee afura tokkodhaani yeroo kanatti maaddii Waaqayyoo nuuf kennerraa, gabateenni nuuf kennerraati, waliin hirmaannaati. Gala dubbii Waaqayyoo dhagaa, gara sagalee Waaqayyootti. Faarfannaa obboleessa keenyaan tajaajilamaati. Itti gara dubbii Waaqayyootti ceenaa. Gala dubbii Waaqayyoo dhagaa, gaariidhaati. Thank you.
dhiifamaa Waaqayyo isinaa eebbisu. Warri galtanii gooftaan guddise isinaa eebbisu. Dubbii isaa Waaqayyo har'aa nu eebbisuudhaaf harki isaa diriiree jira. Gara harka Waaqayyo isa diriiree kanatti immoo gaa nusi itti dhiyaanne isarraa dubbii Waaqayyo isa qulqulluu dhugaa ta'e irraati hirmaachuudhaaf dhufnee jirra. Waaqayyo isinitti dubbata, Waaqayyo isinitti dubbata. Warra dhaga'uudhaaf isatti dhiyaatan immoo warri Waaqayyoon sodaatanii waliin dudubbatanii jennaani jedha dubbii Waaqayyoodha. Galmee jireenyaa irrattis isaan galmeessee jedha. Warri Waaqayyoon sodaatan, warri Waaqayyoof of laatan yoomillee innaa ta'e galmeen isaanii Waaqarra jechuudha. Kanaafarra Waaqayyo wanta nutti dubbatu qaba. Qophooftanii warras dhuftanii Waaqayyo isinaa eebbisu. Waliin kadhanneetu gara sagalichaatti ni deemna. Kadhata afura keessa gara hin kadhanna waliin. Gooftaas yaa galatu. Waaqaaf lafarratti tolfaadhu. Nutti dubbachuudhaaf sagalee kee jaallattee yeroo kanaaf sa'aatii kana nu laachuu keetii baay'ee si galateeffannaa. Waaqa lafarratti tolfaadhu. Waan guddaa hojjetteettaa Gooftaa Yesuus Kiristoos guyyaa har'aa addunyaa keessatti Gooftaa Yesuus Kiristoos jireenya hundumaa dhaloota hundumaa keessatti waan hojjette qabda baraaf yeroo keessatti har'a immoo dubbiin sagalee kee inni waan hundumaa haaraaf adda godhu immoo nutti dubbachuuf feetee jaallatte yeroo nu laattee jirta. Akka dubbii kee dhageenyuuf gurra keenya isa keessaa nu hubate. Obbolaa koo warraa dubbii kee dhaga'uudhaaf as galanii maqaa Kiristoo Yesuusiin haa eebbifaman. Afurri kee fayyaanni kee isaan haa argatu. Dubbiin kee isaan haa qaqqabu. Harki kee dheeraa isaan haa qaqqabu. Fayyanii haa hafan. Keessa namummaa namaa tuquu isa danda'u, keessa namaa bu'uu isa danda'u, dubbii sagalee kee isa nama fayyise nama hambisu maqaa Kiristoos Yesuusiin samii irraa gannuuf dhiisi. Ergaa seexanaa maccaafuraa maa isa kana jibbu maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin ammas keendiif daqiiqaa kana keessa yaanni isaaf kaayyoon isaa hundi kanarratti kan hafe haa ta'u. Afurri keef geggeessaan kee eegumsi kee nu duukaa haa ta'u. Waan haa ta'u hundumaaf immoo ulfina isaa dachaa siima ofuma keetii fudhadhu. Maqaa Yesuusiitiin ameen. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lafa isin jirtanitti isin wajjin haa ta'u. Waaqayyo hunduma keessan eebbisu. Guyyaarraa sagalee irratti ilaallu macaafa lallabaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 amma 6 dhumarratti immoo 13 fi 14 Ecclesiastes chapter 12 verse 1 through 7 and then 13 up to 14. Sagalichis akkas jedha jira dura nan dubbisa. Barri hamaanutu hin dhufinii waggoonni ati anatti hin tolanii ittiin jettusutu hin dhiyaatin bara dargaggummaa keetti uumaa kee yaadadhu. Aduun ifni jiinni urjiinsitu hin dukkanaa'in bokkaa booddeedhaanis dumas utuun dhufin uumaa kee yaadadhu. Yeroo sanatti harka kee warri si eegaa turan miilliin kee warri ciccimanis hin hollatu. Ilkaan kee waan muraasataniif nyaachuu hin dadhabu. Iji kee inni ilaalaa tures hin dimimmisaa'a. Yommus gurri kee lamaan dhaga'uu hin dadhabu.
ilkaan keetiin yommuu waan nyaatus sagaleensaa nagaamu. Namoonni yeroo simbirroon waccutti hin ka'u, sagaleen faarfannaa isaanii garuu sitti hin dhaga'amu. Yommuu ati irraan oolee adeemuu karaa irratti wanta sitti buusi hin sodaatta. Rifeensi mataa keetii akka daraaraa mataa bookeen ta'a. Caaronni kee akka qorophisa hin dacha'u, kajeellaan kees hin adooda. Kana booddee iddoo boqonnaa bara baraan naqxaa, warra siif ba'anis karaa irraa siif achi hin yaa'u. Kanaafis bu'aa dhagna keetii keessaa wanti akka fo'aa meetii irraa hojjetamu utuu hin citin. Inni akka harka warqee irraa hojjetame utuu hin cabin, wanta akka gomboo burqaa bishaanii biratti utuu hin urraa'in. Inni akka geengootti bishaan boolla waraabanis utuu hin cabin, uumaa kee yaadadhu. Biyyoon gara biyyoo isaarraa dhufetti hin deebi'anu, hafuurri immoo gara Waaqayyoo isa kennetti deebi'uun hin hafu. Lallabichi wanta hundinuu waa'ee hin baasu, dhugumaan waa'ee hin baasu jedhee. Lakkoofsa 13:4. Waaqayyoon sodaadhu, abboommi isaas eegi, kun nama hundumaarraan barbaadamaa. Xumurri dubbii dhageenyaa kana hundumaas isa kanaa, dhageenya hundumaas isa kanaa. Waaqayyo hojii hundumaa gaarii ta'us hamaa ta'us wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaaf firdiin kennaa jedha. Barri hamaan utuu hin dhufin wanti waggoonni ati anatti hin tolan ittiin jettus utuu hin dhiyaatin bara dargaggummaa keetti uumaa kee yaadadhu. Yeroo waan tokko deddeebi'ee dubbatu waaqas stireesii godha. Uumaa kee yaadadhu kan jedhu iddoo lama iddoo sadiitti dubbatameera. Uumaa kee yaadadhu. Bara dargaggummaa keetti maal kee yaadadhudha? Isa si uume Waaqayyo yaadadhuedha. Maal jedha? Uumaa kee yaadadhudha. Uumaa qabna jechuudha. Kan nuume jira callisnee dhalanne miti. Waan abbaan keenyaaf haadha keenyaa walitti dhufanii fi dhalanne miti. Waaqayyo nu uume. Waaqayyo uumaa bara baraati. Uumaa kee yaadadhudha. Bara dargaggummaa keetti, bara humna qabdu, bara yeroo qabdu, bara abbaa yeroo taatutti maal ta'e uumaa kee yaadadhudha. Yeroo barritti waan baay'ee namatti tolu, waan baay'ee nama mijatu, fiiguun, utaaluun, sirbuun, foonii wanti mijatu yeroo jirutti Waaqayyo maal jedhe? Bara dargaggummaa keetti ana uumaa kee yaadadhudha. Barri namatti tolan, barri namatti hin tolle ituu sitti hin dhufin jedha. Ituu gurri kee dhaga'uu hin dadhabin jedha. Ituu ijji kee hin dimimmisin jedha. Ituu hin adoodin jedha. Ituu ituu hin dadhabin jedha. Ituu hin dulloomin uumaa kee yaadadhudha. Ituu dargaggummaa kee taatu maal jedhaa? Uumaa kee yaadadhudha. Kan kana dubbate eenyudha? Solomoon. Ogeessa Solomoon. Ogummaan isaas Waaqayyo bukkeeti isa dhufee jechuudha. Waaqayyo bukkeeti ogummaa kan argate. Lallabaan kun maal jedhe? Yeroo dargaggummaa keetti uumaa kee yaadadhudha. Edaa yeroon namatti hin tolle jiraam. Yeroon namatti hin tolle jiraam. Bari dargaggummaa yeroo namatti toludha. Yeroo sana keessa maal jedhe? Uumaa kee yaadadhudha. Iddoo garaa garaatti muhiikaa garaa garaa maal jedhaa? Bara mucummaa keetti Waaqayyoon uumaa kee yaadadhudha. Bara mucummaa keetti Waaqayyoon uumaa kee yaadadhudha. Lakka yaadachuu barbaachisaadha jechuudha. Tun lubbuun nama keessa jiru
itu humna qabaatanii Waaqayyoon yaadachuun baay'ee gaariidha jechuudha. Solomoon ogeessa. Wanti samii gadi taanedha, waan aduu gadi taanedha, gatiin qaban jedha. Waa hin baasan jechuudha. Waa hin baasan. Yookiin immoo wanti aduu gadi ta'e waan haaraa mitiidha. Wanti haaraa nutti fakkaatan waan haaraa mitiidha. Kun egaa hubannaa fi ogummaa biyya lafaa miti, hubannaa Waaqayyoon nama mul'ata jechuudha. Yesuus Kiristoos Gooftaadha. Yeroo dargaggummaa keetti uumaa kee yaadadhadha. Tu baayibilii tu kitaaba qulqulluu dubbisuu dandeenyu, tu lallabuu dandeenyu, tu faarfachuu dandeenyu, tu mana waaqayyoo keessa hojjechuu dandeenyu, tu waaqayyoon sodaachuu dandeenyu, yeroo biraa akka hin barbaanne. Yeroo nu mijate yeroo ammaata jechuudha. Yeroo dargaggummaa keetti uumaa kee yaadadhadha. Calluma inni uumaa kee yaadadhu jedhame. Maaliif uumaa kee yaadadhu jedhe dhumarratti maal jedhaa? Waaqayyoon sodaadhu abboommi isaas eegeedha. Kuni nama hundumaarraa hin barbaadamaayidha. Nama hundumaarraa wanti barbaadamu maal beektu? Waaqayyoon sodaadhu abboommi isaa eegeedha. Waaqayyooni uumaa kee yaadadhu jechuun nama hundumaarraa kan eegamu abboommi isaa eeguudhaa fi Waaqayyoon sodaachuu. Jalqabni ogummaa Waaqayyoon sodaachuu akka ta'e sagaleen Waaqayyoo nu mirkaneessa. Sodaa Waaqayyoo. Uumaa kee yaadadhu jechuun Waaqayyoon sodaadhuedha. Kan guddaa sodaatamu, kan nama kan rifachuun nurra jiru Waaqayyoo duwwaadhaaf akkuma Isaayaas dubbate. Sodaatamu Waaqayyo maal barbaada? Sodaatamu. Namni Waaqayyo yaadatu maal? Waaqayyoon sodaachuu. Waaqayyo maal nurraa barbaada? Sodaatamu. Waaqayyoon yeroo duukaa buunuuni Waaqayyoon sodaachuu qabna jechuudha. Yoom bara jireenya keenya hundumaatti, bara Waaqayyo muriisii kennetti Waaqayyoon sodaadhu. Yerottis yeroo malettis Waaqayyoon sodaadhu. Boru Waaqayyoon sodaadhu nee kaa'uu hin qabnu. Yeroon guyyaan wanta hin fidu wanta hin beekne biraa Solomoon macaafa fakkeenyaa keessatti maal jedhaa? Waan boriif of hin jajin jedha. Kanaaf yeroon ammuma jechuudha. Yeroon fayyinaa amma gooftaa Yesuus Kiristoos maal jedhe? Ittiin yeroo qabu wanta hin argame raawwachuun qabadha. Eenyu tokko iyyuu kan hojjechuu hin dandeenye halkan hin dhufaa jedhe. Innumtu gooftaa Yesuus Kiristoos mootii waaqaaf lafaa inni ta'e ilma waaqayyoo waan ta'e inni iyyuu maal jedhe? Eenyu tokko hojjechuu kan hin dandeenye halkan dhufaa jedha. Yaa obboleessaa. Yeroon halkan sitti dhufu jira. Ituu halkan sitti dhufu hin dura garuu Waaqayyoon sodaadhu. Ituu halkan nu bukkee hin ga'in Waaqayyoon sodaachuu qabna jechuudha. Yeroo dargaggummaa keeti, yeroon dargaggummaa yeroo guyyaadha jechuudha. Guyyaatti fakkeeffamu. Yeroon dullumaa immoo yeroo halkanitti fakkeeffamu. Maaliif bara dhuma waanta ta'eef, dhuma namaati waanta ta'eef. Yeroon namatti hin tolle jira jechuudha. Waaqayyoon sodaadhadha. Yesuus Kiristoos Gooftaadha. Abboommi isaas eegeedha. Waaqayyoon sodaachuu jechuun maal beektu? Abboommi isaa eeguu. Abboommi Waaqayyoo eeguu. Dhagahuu dubbichaa dhufuutu hin ta'in, lallabuu duwwaatu hin ta'in, hojii Waaqayyoo eeguu.
Cuma fakkeenyaa keessatti illee maal jedhe? Solomonoo fakkeenyaan fakkeesse. Guyyaa guutuu waaqayyoon sodaadhe. Qanuun bamuluu egzaabariin bama firaatu nuuru ilaale. Qanuun muluu egzaabariin bama firaatu nuuru jedhe. Guyyaa guutuu waaqayyoon sodaachuudhaan jiraadhe. Yookiin waaqayyoon sodaadhe. Waaqayyoon sodaachuu. Waaqayyoon kabajuu. Abboommi waaqayyoo eeguu. Gooftaas kiristoos akka kitaaba qulqulluu nutti dubbatutti yeroo lamaa boo'e al tokko yeroo Alaazaar du'ee isaa boo'e, lammaffaa immoo Yerusaalemitti siqaa jiruuti, ituu magaalaa Yerusaalemitti siqaa jiruuti, Yerusaalemitti boo'e. Maaliif boo'e? Yerusaalem Yerusaalemitti tusiqu hin boo'e jedha. Hangafa nagaasa ta'e, nagaa keessa ta'e wal laaltee ituu Yerusaalem argitu arguu dadhabde, hubachuu dadhabde, Gooftaa Yesuus Kiristoos fudhachuu dadhabde, masiisa ta'e, abdii ilmaan namaaf isa ta'e, isa Waaqayyo bukkeetti argame, isa akka kee akka Waaqayyootti Waaqayyo bukkeetti argame Yerusaalem fudhachuu dadhabde. Ennaan hin bo'eef. Garuu edhe akka isheen Yerusaalem caccabdu, akka ijoolleen ishee rakkinatti dabarfamee kennaman, akka isheen diinaan marfamtu, wanta Yerusaalem keessa jiru akka iddootti namne hin dubbate. Namni Waaqayyo hin dhagahu taanaan, namni yeroo mul'atamuusaa dhabeennaan, yeroo mul'atamu adda biraan jiru jechuudha. Ituu Waaqayyo macaafa fakkeenyaa keessatti, boqonnaa tokko keessatti, ituun isin waamuu waan diddanii fedha. Ituun isin waamuu baay'isee isin waamnaan dhagahu waan diddanii fedha. Yeroo rakkinni isinitti dhufedha, isin hin dhagahuedha. Cimsitanii nama waamtu, annis isin hin dhagahuedha. Yeroo rakkinni isin hin dhagahu jedha. Kanaafi lakkoofsa boqonnaa 1:35 irratti kan na dhagahu nagaan hin jiraata jedha. Waan hamaarraas hin oola jedha. Waaqayyoon nagoon barbaachisaa jechuudha. Kanaafi yeroo dargaggummaa kee uumaa kee yaadadhu. Uumaa keenya yaadachuu qabna. Dhumarratti maal jedhaa? Waaqayyoo hojii hundumaa gaarii ta'us hamaa ta'us wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaaf firdiin kennaa jedha. Waan hundumaaf firdiin kenna. Faayilli keenya hundumtisaa, faayilli ilmaan namootaa tokkoon tokkoosaa harka Kiristoos keessa jira jechuudha. Faayila gubbaarraa qabna jechuudha. Waan dhokataa, waan hin mul'anne, waan hundumaa hundumsaa gara firdii akka dhufu. Firdii kan kennu Kiristoos Yesuus isa bukkee dhaabatee namni hundumtuu fuula Waaqayyoo duraan dhaabata. Yeroo sana firdiif hin dhiyaata jechuudha. Kanaafi yeroo dargaggummaa kee Waaqayyoon yaadadhu. Yeroo dargaggummaa kee Waaqayyoon yaadadhu. Tarii bara dullumaa keessa kan jirtanam. Isiniif illee Waaqayyo ergaa qaba. Amma yeroon fayyina anoo dargaggoo miti sagalee Waaqayyo akkasin jedhu ammoo yuu Waaqayyo yaadadha ammoo yuu carraa qabda amma yuu Waaqayyo si yaadata Waaqayyo yaadadha Waaqayyo natti bittin yaadatta.
Waaqayyoon sodaadhu. Waaqayyoof ulfina kenne. Waaqayyoof gadi jedhe. Abboommi isaa eege. Hafuura isaaf ajajame. Sagalee Waaqayyoof ajajame. Waanta inni godhe jedhe godhe. Waanta inni hin godhin jedhe hin godhin. Yeroo sana jireenyaatti jiraatta. Waaqayyoof galanna ta'u. Yeroo barri hamaan utuu hin dhufin waggoonni itti anatti hin tolin ittiin jettus utuu hin dhiyaatin bara dargaggummaa keetti uumaa kee yaadadhu jedha. Uumaa keenya yaadan. Amma iyyuu uumaa keenya yaadan. Halkan kana uumaa keenya yaadan. Lafa bari'aa jirutti immoo waaqayyoon yaadadha. Waaqayyoon haa yaadannu. Uumaa kee yaadadhu. Hallelujah. Amen. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Bisa sanatti dubbate waaqayyoo maqaan isaa eebbifamu. Namni tokko dargaggummaa isaa keessatti maal akka godhutti dubbata jechuudha iddoo kana. Dargaggummaan akkuma jiru dullummi immoo akka jiru dubbata jechuudha. Yeroo dargaggummaatti maal akka jiru dubbate, jajjabinni akka jiru dubbate, waa gochuu danda'uun akka jiru dubbate jechuudha. Waa gochuu danda'uun erga jiraate. Ibnaanis hin hafe jechuudha. Hojjannaanis hin hojjetame jechuudha. Dargaggummaa keessatti maanni bara dargaggummaa keetti waaqayyoon sodaadhu jedhe. Abboommoota isaa eegee jedhe dubbiin waaqayyoodha. Maaliif yeroo dullumaadha miilli kee fakkeenyaaf qorophise jechuun nan miilli qorophisaadha. Yeroo baay'ee wanta jechuudha. Baay'ee wantiidha. Na gaafa guddatu namni jechuudha fiizikaaliin isaallee hin geeddarame jechuudha. Jajjabaachuu illee hin danda'u. Dhageettiin isaallee hin hir'ata jechuudha. Ilaalchi isaas ilaaltuun ijaayyuu jechuudha. Hin hir'ata jechuudha. Yeroo dargaggummaa keessatti dubbii waaqayyoo roojii ilaaluu danda'utti dubbisuuni dubbii waaqayyoo isa har'a dubbifannee gaafa dullumaa nu gargaara jechuudha. Yoo har'a walitti hin qabanne taane bor waan ammaarra nu hin qabnu jechuudha. Yoo har'a of keessaa hin qabnu ta'e bor kabiraan waan laan nu hin qabnu jechuudha. Namni kan waamicha waamu yoo waa qabaateedha. Waan nama alaatu yoo qabaate jechuudha. Namni fakkeenyaaf wayii wanta dubbata Solomoon waanuma kanallee fakkeenyaan yeroo baay'ee dubbata jechuudha. Wayee jaama Gondaa. Wayee Gondaa yeroo dubbatu Gondaa jechuun jaamaas hin jedhama jechuudha. Kanaaf jedha. Wayee Gondaa yeroo dubbatu akka isheen ogeettii taate dubbata jechuudha. Wanta ganna nyaattuuti bona kaawwatti jedha. Wanni immoo hin qaban mootii immoo hin qaban jedha. Garuu immoo maal gooti nyaata ishee walitti qabatti jedha. Kanaaf namni dargaggeessi tokko bara dargaggummaa isaa keessa yommuu jiru dubbii waaqayyoo dubbisuun, waaqayyoon sodaachuun, waaqayyoo ulfina laachuun gaafa yoomisa gargaara, gaafa dulloomaa gargaara jechuudha. Kana duwwaa dulloomee hafameeti namni lafa kanarratti. Namni asuma biyyoon akka biyyootti deebi'u, biyyoo irraa dhufe biyyootti kan biyyoon akka deebi'u, hafuurri inni nama keessa ture sun lubbuun jechaadha. Inni immoo gara waaqayyoo akka dhaqu guyyaa tokko. Jireenyi bara baraadhaa jira jechuudha. Namni tokko har'a waaqayyoon yoo hin sodaanne ta'e, waaqayyootiif ulfina yoo ilaanne ta'e, yoo yaada waaqayyoo keessa hin jiraanne ta'e, jireenya bara baraa waaqarraa qaba jedhee yoo abdate yoo yaadde ta'e, akka nama qarshii kiisii keessan kaadhe jedhee yaade garuummoo yommuu harka kaa'ee ilaalummoo hin jiru. Akka kanaa jechuudha. Kun egaa gara kakuu moofaa keessatti yeroo akkas jedhee dubbate iyyuummoo kakuu har'aa keessatti immoo gooftaan yesuusiin malee namni jireenya bara baraa galuu hin danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf mootiin kun inni kana barreessu jechuudha. Inni wanta kana haala kana dubbii kana akka kanatti kaa'ee mootichi Solomoonii mootiin akka isaa isa duraan turre. Isaan boodas mootiin akka isaatiin kaa'e. Kun immoo waaqayyootu kakuu isaa galee jechaadha. Solomoonii kan caalu Iyyeesuus kiristoos duwwaadha. Kanaaf har'a immoo Solomoon irra caalu Iyyeesuus kiristoositti amanuutu nurraa barbaachisa jechuudha. Yoo amitti amannaa yeroo dargaggummaa kee waaqayyoon sodaadhu jedhamiti. Amuma jechuudha. Dargaggeessa ta'uu dandeessaa, giddugaleessa ta'uu dandeessaa, jaarsa ta'uu dandeessaa, nama dulloome fakkeenyaaf namni tokko waa kiristoos yesuusitti yoo amane amuma jechuudha. Kiristoosiin ani si fudhadheera jireenyaaf sitti amaneera jedhee amma harka isaa waaqayyootti yoo kenne amuma yoo du'e illee hin fayya jechuudha. Waggaa meeqa jiraachuu
amantii jajjabinaa maaleessa amantii cimsannaa barachuu waan akkasiitu hin jirre lubbuun isaallee keessaa bahuuf gaafa jedhee kiristoositti yoo harka isaa kenne laphee isaa wajjin hin fayya jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo gala jechuudha. Fakkeenyaaf gooftaan keenya Yesuus kiristoos bitaa mirga isaatti warri fannifaman hattuun sun jechuudha. Kiristoos gidduutti fannifamee jira miti bita isaan mirga isaatti warri fannifaman warra balleessaa qaban turan. Balleessaa haa qabaatan maleeyyuu inni tokko maal jedhee ati ilma Waaqayyooti yoo taate asirraati ofii keef buusii nuunis buusii inni tokko maal jedhee achumatti lakkii inni waan balleessin nuu balleessineeti hojii keenya ammeenya keenya inni waan balleessineeti abidda akkas jettaa jedhe maal jedhee kadhataanni sun immoo gaafa mootummaa kan abbaa keetti galtu na yaadadhuutti jedhe arruma anaa wajjiniini mootummaa abbaa kootitti hin galta jedhe arruma jedhe daqiiqama fannoorra jiru sana keessatti maal ta'e jechuudha gooftaa yesuus kiristoos itti amanee jechuudha. Kana keessaa yoon ba'ee tarii kana keessaa yoon ba'ee haala jireenya ammaa keessa yoon darbe kiristoositti nama nattanii yaadina kiristoositti yeroo itti amanani ammoo maala jechuudha. Si geeddii daqiiqaa kana keessa jechuudha forsoosii adda biraan nama barbaachisu jechuudha akkoo akaakayyuu adaadaa eessumaa waan akkanaa hin jiru yookiin abbaadhaa mari'achuu namniin hin jiru abbaa keenyaa fi haadha keenyaa wanti mari'annu waan baay'een jira. Tarii abbaan keenyaa haadha keenya kiristoos kana yoo hin beekan ta'e yoo isaan gaafanne akka itti amannuuf nu gorsuu dhiisuu hin danda'u. Amantii jijjiirannaa waan isaan itti fakkaatu jechaadha. Kiristoositti amanuun amantii jijjiirannaa tun ta'e keessa keenya karaa cubburraa badiisarraa jijjiirannee kiristoositti amanu jechuudha. Malee amantii jijjiirrachuu miti. Dirijjitii tokko keessa gara dirijjitii tokko galuu miti. Yesuus kiristoositti amanu jechuun maa jechuudha? Jireenyi bara baraa galuudhaa fi namni tokko maal gochuu qaba qalbii isaa diddiirrachuu waan biraa miti qalbii diddiirrachuu kirree ofirraa kutuus miti kiristoositti amanu jechuun kirree ofirraa kutu miti kiristoos yesuusitti amanu jechuun maa jechuudha laphee ofiitiin kiristoosii ani sitti amaneera irraa jalqabe situ jireenya anaa dhugaara naan jettee anaa karaara naan jettee jennee yoo harka keenyaa laphee keenyaa hojii isaatti ilaallee. Inni ammuma nuti mataa jechuudha. Yoo ammoo namni attamittiin kiristoos kan akkamittiin fudhachuu danda'a jennee gaafannee namni naannoodhaan nu barsiisu yoo jiraate nu barsiisan. Kana achi garuu gabaabaadhumatti kiristoosiin ani karaa dhugaa naan jettee miti si'a karaa dhugaa ta'e kanatti immoo ani immoo nama naa lubbuu koo sitti laadhadheera. Hojii diinaa, hojii seexana, hojii biyya lafaa hundumaa dhiisee harka koo laphee koo siif kenneera yoo jenne mana jirru keessatti naannoo jirru keessatti. Biyya kiristoosii yookiin barbaanne gidduu jiraachuu dandeenya iddoo waldaan kiristaanaan jira jiraachuu dandeenya garuu dubbii waaqayyoo haala addaa garaadhaan nageenye kiristoosii yookiin amanuu hin danda'ama. Namni tokko nu fuuldura dhaabatee amanii kiristoositti nuun jechuu duwwaa miti anaatiif isiniin kan tolche waaqayyoodha jechuudha. Laphee koo barbaada laphee keessan barbaada waaqayyo laphee keenya isa duukaa akka taanu barbaada. Kanaafi yoo karaa fakkeenyaaf. Warra musliima yoo taane isaa haguuggannu ofirraa fuunu miti yoommoo ortodoksii taane kirrii keenyaa isa gurraacha ofirraa kutu miti waaqayyo garaa keenya keessaan isatti amanuu jechuudha inni barbaadu yommuun akkasiin hin jedhu kirriin keessaan isatti maa'u isatti akkasumatti amanaa ta'a jechuu miti waa'ee kirrii inni waan biraadha kiristoos yesuusitti amanuu jechuun innis mallattoo kiristinnaa yookiin amantii keessanii kan ibsuudha jechuudha. Amantii isa qabdan sana keessaa ba'aatii gara amantii kan biraatti galaa jechuu miti. Kiristoos yesuus amantii nama qaba jedhuufis amantii hin qabu kan jedheefis kan dhufeedha jechuudha. Dhiifama. Jireenya bara baraatti kiristoos yesuus malee hin danda'amu. Fakkeenya mana keetti kan galtu balbalaan malee hin galtu. Waan fedha taanaan balbalaan banattee siin ta'e jechuudha. Mana golee arfansaa erga duudee booda balballi karaa tokko itti baafama jechuudha. Achiin barattee siin ta'e jechuudha. Achiin barattee gabbaatee ol galta jechuudha. Kufaatii addaamii booda namni hundumtuu karaa kiristoos malee jireenya bara baraa galuu hin danda'u. Kun beekamaadha jechuudha. Kan dubbii waaqayyootu nutti hime. Malee amantii isa dura abbaan keenya qabanii isa baabiliin keenya qabanii isa dhiiseetan karaan jijjiirradhu jennee danqabna masi'a baay'eedhaaf. Akkas miti waan jijjiirraan hin jiru. Inni guddaan laphee keenya jijjiiruudha malee. Ani harka koof laphee koo siif kenneera. An karaa dhugaadha naan jetteetta jennee gooftaa yesuusitti amanuu hin dandeenya. Maatii tokko keeteenya jechuudha. Yommuu akkas taanu kana maatiin keenya amantii kan biraa qabu amantii biraa qaba waan akkasiin jiru
laphee keenya waaqayyootti kennuu dha jechuudha. Maaliifis sagalee waaqayyoo bara dargaggummaa kee uumaa kee yaadadhuudha. Uumaa keenya yaadachuun dubbii waaqayyoo dubbisuun nu barbaachisa. Maaliif guyyaan itti dubbii waaqayyoo dubbisuun dandeenyetu jira jechuudha. Gaafa iji dadhabu jira jechuudha. Dullumni gaafa dhufu jira jechuudha. Dargaggummaan akka jiru dullumni jira jechuudha. Mucummaan akka jiru guddinni akka jiru. Mucummaa irraa guddina irraa gara dargaggummaatti dargaggummaa gara dullumaatti adeemutu jira jechuudha. Hundumti isaa iddoo fi yeroo qaba jechuudha. Kanaaf yeroo qabnu kana hundatti fayyadamutu uniif barbaachisa jechuudha. Namni kan biraan dhufee ollaan dhufee firri dhufee kana sana godhi nuun jedhee nutti himu jechuudha. Carraa arganne namni waa nutti himuu danda'a. Garuu isa kanas immoo namni nutti himuu dhiisuu danda'a. Gooftaan keessa keenya keessatti akkasa sodaannu akkasaan ulfina laannu kan biraan amma dhufee nutti himuutti hin eegu. Inni nu uume mataansaa laphee keenya Amaariffaan Liinaasa jedhamu jechuudha. Namni tokko sammuusaa keessatti waaqayyoon sodaachuu isa jedhu qaba jechuudha. Namni tokko yeroo cubbuu hojjetu jaallatee fedhee dhaqeen hojjetu maal namni cubbuu hojjetu gammachuu waan hin qabneef jechaadha. Namni waan gaarii hojjetu waaqayyoon gammachiisa wanta ta'eef yeroo waan gaarii hojjetan isin gammachiisa. Yeroo wanta hin barbaachifne hojjetan immoo sinitti hin tolu jechuudha. Akkuma sinitti hin tole sana immoo waaqayyootti hin tolu jechuudha. Kanaaf bara dargaggummaa kee keessatti dubbii waaqayyoo dubbisuun obboleessa obboleettii koo sirraa eegama jechuudha. Maaliifi? Akkuma sila sadarkaadhaan dubbii waaqayyoo kaa'e yeroo dullumaa maal akka ta'u dubbatee jira jechuudha. Isa yeroo dullumaa sana nurra ga'urra dulluma booda immoo du'e akka jirus dubbatee jira jechuudha. Sadarkaa meeqa jira jechuudha? Sadarkaa sadii jira jechuudha. Namni dullumaa namni dargaggummaa hin argaa dulluma arga du'as hin arga jechuudha. Namni hin hafu jechuudha biyya lafaa kanarratti tokkoyyuu nafu jechuudha. Moototiin warra taa'aa nuun hafan jechuudha. Tokkollee namni hundumtuu tarba taraan dabaree dabareedhaan deema jechuudha. Kanaafi jireenyi bara baraa isa jedhamu akka jiru beekutu nurra jira jechuudha. Badiisi bara baraa yookiin immoo si'ool kan jedhamu akka jiru mootummaan waaqayyootti galuun jireenya bara baraa jedhama. Abidda gaana isa jedhamu abidda gaana gubannaa kan bara baraa jira. Jireenyi inni kan bara baraas jira jechuudha. Gubannaan bara baraa jira jireenyi bara baraa jira jechuudha. Biyya lafaan irra umurii muraasa iyyuu jiraan. Achi garuu kan bara baraadha. Lakkoofsa hin qabu. Kanaaf har'uma ammuma sikeendi beekaa kana kiristoositti amannee abidda bara baraa badiisa bara baraa jira. Abidda gaanan sana jala ba'uu hin dandeenye jechuudha. Maaliif kan isin dhibu guddisee immoo kan hubachuun irra jiraatu si'ool kan jedhamu yookiin abiddi gaanan kan jedhamu suni abiddi gubaaf qophaa'e suni namaaf qophaa'e miti. Seexanaaf kan qophaa'e. Isaa abboommi waaqayyoo cabsee bu'ee sana jechuudha. Sayyaada waaqayyoo didee bu'ee sana jechuudha. Abboomamuu didee bu'ee sana jechuudha. Kanaaf har'allee hojii hojjeteeti inni maa inni miseensa baay'ifateeti miseensa isaa ilmaan namaa godhateeti gara si'ool sanatti akka namni galu barbaada jechuudha seexanni. Waaqayyoollee ilma isaa ergee akka namni jireenya bara baraatti galuuf jedheeti ilma isaa ergee jechuudha. Seexana harkaa nama baasuudhaaf erge jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kanaafi mishiggii seexanaa diiguudhaaf ilmi waaqayyoo mul'ateeraadha dubbiin waaqayyoodha. Dawoon seexanaa eessa jira? Cubbuudha. Dawoon seexanaa kan seexanni keessa jiraatu kan seexanni itti jiraatu yeroo hundumaa maalidha? Hojii cubbuu keessa hojii xuraawummaa hojii dukkanaa keessa jechuudha. Isa kana keessa kan ilmaan namaa baasuu danda'u nama guddaa ta'uu kee miti. Nama beekaa ta'uu kee miti. Abbaa qabeenyaa ta'uu kee miti. Dureessa ta'uu kee miti. Dureettii ta'uu kee miti. Yesuus Kiristoosin qabaachuutu jireenya bara baraatti si gashaa na gashaa jechuudha. Sanyiin keenya waan adda kan ta'e miti. Nama guddaa waan beekamu ta'aniin isaanitti kiristoos yesuusitti amanuudhaan. Kanaafi badhaadhummaa keenya dubbii waaqayyoo irraa barachuudhaan badhaadhummaa horannee dubbii waaqayyoo keessatti jiraannee waaqayyoon sodaannee har'a jechuudha amma jechuudha yeroo qabnutti jechuudha hundumtuu akka darbu kan aduu gaditti argaman hundumtuu hin darbu kan wayii hin baafneera jedhee ogeessichi Solomoonii mootiin kuni waan hunda argeera wanta inni hin agarre hin jiru jechuudha. Waan baay'ee waan nama gammachiisan kan inni hin qaqqabanne kan inni hin argine kan inni hin dubbanne kan inni ijaan hin agarre hin turre jechuudha. Haa ta'u maleedha kan aduu gaditti argamu hundi isaa maal godhadhe kan wayii hin baafneedha jedhe hin darbu jedhe. Garuu kanaafuu uumaa kee sodaadhu uumaa kee yaadadhu. Har'a obboleessa obboleettii koo yeroon kuni sa'aatiin kun anaaf siif kennameera jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Amma mataa isaa yaadachuun nuuf kennameera jechuudha. Isa yaadachuutu nurra jira jechuudha. Isaaf ulfina laachuu jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo sagalee isa kana nuuf haa eebbisu. Bara kana keessaa bareeda dubbii akkasii dubbachuudhaafi
badaa waltajjiin mitiyyuu dubbiin akkasitti dubbatamu wadaa cuccufameera. Maaliif waama darbu duukaa fiiga uummatichi wanta ta'eefi wanta darbu barumsa darbu jecha darbu qoqopheessaniiti barsiisonni itti kennu jechuudha. Maaliifi badaa gurri namaadhas akkasii duukaan adeemu jechuudha. Kan akka kiiloleetti dhaggeeffachuu danda'anii jecha babbareedaa qopheessanii isa kana dhagahuu barbaada dhalooti. Kan guddisees hin dhibummoo dubbiin Waaqayyoo dhamaa jedha. Bara kee bara dargaggummaa keetii uumaa kee sodaadhu uumaa kee ulfina laadhu abboommota isaa eegi jedhee dubbate jechuudha. Ilmaan namaarratti kan darbii darbiidhaan dhufu dargaggummaan ni jira dullummi ni jira du'ii ni jira jennee sadarkaa sadiitti kaa'aa jechuudha asirratti sagalee Waaqayyoo yeroo dubbate. Isa kana jalaati yoomitti afnaa yoomitti oolle yoo jenne ammuma yeroo kamii yeroo dargaggummaa. Lakkee yeroo dargaggummaa keessa hin jiru amma dulloomee kan jira yoo jettes immoo amma lubbuu foon tuusi keessa jiru gooftaa Yesuus Kiristoositti amantee jennaan hin fayyada. Ameen. Kadhachuudha kakuu haaraa keessaa immoo. Kakuu haaraa keessatti yoo si gabaabsuu barbaade immoo dhiphisee sitti immoo barbaade immoo ilaa Yesuus Kiristoositti ilaa dullumaa fi du'aa fi iyyuu xinnoo afurii xinnoo si keessa jiru gooftaa Yesuus lubbuu koo sitti kenna dheera jettee naa mootummaa waaqa galta gaaffii tokko malee. Ameen. Bakka kadhachuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu. Guyyaa biraadhaaf akka kanatti Waaqayyo guyyaa nuu kennee akka kanatti amma wal agarrutti nagaa Waaqayyoodhaan tura. Waaqayyo isin eebbisu. Dubbii kana immoo namoota kan biraaf sheerii godha jechuun wanta nyaattanii kan biraaf akka laattan waan mana qabdanii kan nama biraaf akkuma laattan akkuma kanaa dubbii kana nama biraadhaaf obboleessa keenya kan jaallattu yoo qabaattanii obboleessa kan jaallattan yoo qabaattanii fira jaallattanii naa qabaattanii dubbii kanaa sheerii godhaafi. Dubbii Waaqayyoo dhagahu nami. Kanaa yoo dubbii Waaqayyoo kana namni hin dhageenye waan baay'ee biyya lafaa waan nama dhageessu waa hedduu qaba. Akkuma sirrii isin hin jedhee sagalee kiilolee kan gurra namaa harkisuu danda'u biyyi lafaa waan baay'ee qopheeffatee jira jechuudha. Waltajjii isaa barate waan fedhe gurra namaatti waan fedhe waan hin barbaachifne ilmaan namaatti guuta jechuudha guyyaa guutuu. Dubbii Waaqayyoo garuu takkatumaan laphee kee yoo galee afuura kee yoo galee sammuu kee yoo galee isa kana tokko tokko dhahee baasa jechuudha. Haleelooyyaa. Dubbii Waaqayyoodha rasaasa cimaadha jechuudha. Hojii biyya lafaa hojii seetanaa hojii cubbuu hojii dukkana tokko tokko dhahee baasa jechuudha. Kanaafi dubbii Waaqayyoo obboleessa keef obboleettii keef haa galu sheerii godhaa Waaqayyo isin haa gargaaru Waaqayyo isin haa eebbisu sheerii immoo kan namaaf godhan yoo nama jaallataniidha yoo nama jaallattan qabaattan sheerii godhaafi isinitti toleera taanaan kan biraas ga'u yoo jettan sheerii godhaafi yoo ammoo naannootti hin tolle lakkii kanaaf hunaa ta'an jiru yoo jettan immoo sata'uuftu jira ta'a tarii sheerii godhaa Waaqayyo isin haa eebbisu hayyamarratti kan hundaa'edha. Dirqii miti eebbifamaa jiraadhaa akka dubbiin kun jedhetti immoo akka jiraannu Waaqayyo hunda keenya haa gargaaru waa hunda keessaa sadarkaa sadii waaqa nutti dubbate kana keessaa dargaggummaa keessaa dulluma keessaa du'ii amma jiru du'ii siin dhufaa dargaggummaan darbee gara dullumaatti dullumi immoo darbee gara du'aatti deemuutu jira sababa nuun jedhee dubbii Waaqayyo dubbatee fi yeroo qabnutti uumaa keenya sodaanne isaa ulfina laanne akka dabarru Waaqayyo nuun haa gargaaru isiniin isaa gargaaru amma guyyaa biraa wal agarrutti jiraadhaa. Ayyaanni waaqa isiniif baay'atu qaagota isin ameen.